Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa jirtu alhamdulillah yan nagaa fayyaa kiyya. Akkuma kanaan dura arras barnoota baay'ee nu barbaachisanii fi barnoota kee kamirraa adda jedhee yookaan wantoota moobaayila keenya keessa osoo jiranuu nuti itti fayyadamuu hin dandeenye amma hubannoo isaatti argadhee kaniin isiniif qabadhee dhufeedha. Baay'ee barnoota addaati jedhee kaniin abdadduudha. Isin hundas ni fayyada jedheetiin yaada jechuudha. Okay, gara barnoota keenya har'aatti yoo dabrinuu jalqaba haala kamiin moobaayilii keenya kana osoo manni akkasitti banaatti jiru osoo securityidhaan yookaan passwordii keenyaan otoo hin cufne moobaayila keenya akka cufaa goonee namni kamuu ijoolleenis yoo nurkaa fuute geemii taphachuuf ijoollee keenya ta'u kan hiriyaa keenyaas haa ta'u kan namaas haa ta'u geemii taphachuuf viidiyoolee garagaraa yookaan diraamaa garagaraa ilaaluuf yoo isin hirkaa fuudhan akka cufaatti bakka tokko osoo hin deebine viidiyoo sana yookaan geemii taphachaa jiran sana qofa haala kamiin akka isaan itti fayyadaman iccitii keessan yookaan moobaayila keessan keessa akkasiif achi hin deemne haala kamiin akkatti taasiftanu. Haala fakkeenyaatti amma feesbuukii keessa yoo galee jechuudha. Fakkeenyaaf feesbuuka keessa galeetuun feesbuuk maal akka ta'e isin agarsiisa. Argaa jirtanii jalqaba waan hin fayyadamaa ture hunda isaa of hin godha jechuudha. Waan hin fayyadamaa ture hunda of godheera. Okay, amma feesbuukii irra seenna jechuudha. Sana booda feesbuukii kana waan hin amma godheetiin isin agarsiisa jechuudha. Ni ilaaltanii akkasni gootanii sana booda as bakka gubbaa mallattoo aappichaa yookaan mallattoon feesbuukii as gubbaa ni jirti. Waan isin fayyadamaa jirtan hunda irratti mallattoon waan sanaadhaa isiniif baay'isarra ni tuqna. Achi booda xinnoo akkasoo harkisuudhaan pin this apps bakka jettu kanarra ni tuqa jechuudha. Haala kanaan amma eega irra tuqee booda okay jedhinaan jedhaadha. Okay jechuu dura wanti sun bachuu qabdan wanni kun booddee irraa ba'uun isin dhiba waan ta'eef haala kamiin akka itti baatan asitti hubattan jechuudha. Amma fakkeenyaaf ammallee isin agarsiisa irra deebi'ee waan feetan mana galariis akkasitti qolloftanii hiriyaa keessan kan viidiyoo garagaraa diraamaa hordofuu barbaadutti cuftanii itti kennuu ni dandeessan. Achuma keessa malee bakka biraa deemuu hin danda'u jechuudha. Mallattoo as gubbaa kanarra ni tuqtan jechuudha. Sana booda akkas xinnoo harkisuudhaan pin this app bakka jettu kanarra tuqtanii achi booda utoo okeen jedhin booda haala kamiin akka itti booda irraa baatan kana lamaaniin irraa baatan jechuu. Kana lamaan bakkatti quba lamaan tuqtanii si'a tokko jechuudha. Kana lamaan irra quba keessan lamaaniin tuqtanii irra ba'uu dandeessanii amma okeen jedha. Amma yoon ala ba'uudhaaf jedhu jechuudha hin baatuu naan jechaa jira jechuudha. Haala kamiin ala ba'uu kiyyare gara alaatti yoon okee kan moobaayila keenya of booda nu deebisu yoon tuqes okee kan alatti nu baasu yoon tuqes kan hunda isaa yoon tuqe ala nan baasu garuu kana lamaan irra bakkatti tuqna jechuudha. Kan bitaaf mirgarra jiru kana lamaan irra bakkatti si'a tokkotti quba lamaan tuqna jechuudha. Haala kanaan amma iskiriin yuun pinneed eeganni jedhee amma ala ba'uu nan danda'a jechuudha. Haala kanaan moobaayila keessan qolloftanii hiriyaa keessan takkatti kennitanii moobaayila keessan iccitii keessan osoon sodaanne hiriyaan keessan akka waan barbaade itti fayyadamu ni taasiftanii jechuudha. Fakkeenya yoo kaafne fakkeenya yoo hin jedhe jechuudha lock screen osoo hin taane pin gootanii jechuudha. Pin this app yoo viidiyoo kana fakkeenyaaf viidiyoo kana fayyadamaa jiraatan hiriyaan keessan takka yoo diraamaa takka waan takka ilaaluu barbaade jechuudha. Akkasitti bantaniitu hiriyaa keessanitti kennuu ni dandeessan. Haala kanaan akkas gootaniitu sana booda mallattoo as gubbaa jiru kanarra tuqxaniitu mallattoo as gubbaa jiru kanarra tuqxan appilikeeshina kamiyyuu haa ta'u geemiis haa ta'u geemii yeroo bantanii kaatan ijoolleedhaaf haala kana gootaniitu asirra tuqxanii sana booda xinnoo akkas ol harkisuudhaan pin this apps bakka jettu kanarra tuqxaniitu achi booda okay ni gootanii jechuudha as gaditti. Garuu eega okay gootanii booda ala ba'uun isin dhiba waan ta'eef eega qolloftanii hiriyaan keessan dhimma isaarraa ba'atee yookaan ijoolleen geemii taphattee eega xumurtee kanaaf kanarra bakkatti quba lamaan si'a takka tuqxanii jechuudha. Bakkatti tuqxanii sana booda ala isin baasuu danda'a jechuudha. Kana hubachuu qabdanii jechuudha. Tole gara barumsa iccitii biraa isa baay'ee nu barbaachisu tokkotti yoon dabru innis siitingii keenya keessatti dura waan kana haala kamiin akkatti dalagsiifattan isin agarsiisuuf waanuma nama isiniif himee otoon barumsa biraatti hin darbine akkas waan kana ni barbaaddan jechuudha. Isin barreeffama nama isin agarsiisu kana jechuudha. Biometrics bakka jettu kana
biometrics and security bakkeettu kana ni tuqxanii waan ammaa dalagsiifachuudhaaf sana booda as gadi deemuudhaan barreeffama other security settings bakkeettu kanarra ni tuqxaniitu achi booda as gadi pin windows bakka jettu kana pin windows bakka jettu kanarra tuqxanii on yookaan off godhachuu kan dandeessanidha jechuudha. Tole haala kanaan waan amma kallattiitti isa anamma isiniif hime kana argachuu kan dandeessanii kallattiidhaan kana argachuu kan dandeessanidha jechuudha. Egaa kana on yookaan off godhattanii booda jechuudha. Okay. Gara barumsa keenya isa lammaffaatti yakeenu barumsi keenya inni lammaffaan ammas iccitiin yookaan baay'ee nu barbaachisu waan jedhe moobaayilli keenya akka tasaa ta'e tarii nurkaa baduu danda'a bakka gabaatti bakka walga'ii garagaraatti bakka hiriyaa keenya waliin teenyatti namoota baay'ee keessatti moobaayilli keenya yoo akka tasaa ta'e nurraa bade haala kamiin namni sun akka isiniif deebisu yookaan salphaatti moobaayila keessan argachuu akkamitti akka itti dandeessan garuu namni moobaayila keessan kana fuudhe nama rabbi sodaatu qofa yoo ta'e haala kamiin akka itti isiniif deebisu kan taasifattanidha. Siitingii keessanii galtanii achi booda xinnoo akkas ol harkisuun lock screen bakkeettu kanarra tuqxaniitu sana booda xinnoo akkas ol harkistan ammas akka argaa jirtan contact information bakkeettu kanarra tuqxanii sana booda bakka asitti enter text bakkeettu kanarratti lakkoofsa kanaan naaf bilbilaa jettanii lakkoofsa keessan barreessitan haala fakkeenyaatti an lakkoofsa kiyya barreessitiin lakkoofsa kanaan naaf bilbilii jedha jechuudha. Fakkeenyaaf moobaayilii kiyya waan baduuf 99421 5 3 kan xumuraatti hin guutu dhiifama lakkoofsa kiyya waan ta'eef ijjitti kee eeggachuuf kan xumuraatti hin guutu haala kanaan eega lakkoofsa keessan barreessitaniin booda kanaan naaf bilbilaa jettaniitu barreessitanii bilbilaa jettanii irra barreessitanii okay gootan eega okay gootaniin booda kun eessa dhufa yeroo moobaayila keessan cuftan yookaan qolloftan qulfiisaa fuula irratti mul'ata jechuudha. Haala amma argaa jirtan kana inni itti mul'atu kanaan fuula irratti isinitti mul'ata jechuudha. Maaliif amma waan biraatu fuula irraa qaba waan ta'eef amma hin mul'atu okay kana amman of godhu jechuudha. Niin booda akka isinitti mul'ataa jirutti kanaan naaf bilbilaa jedha. Haala kanaan namni kamuu moobaayila keessan yoo arge lafaas haa ta'u bakka isinitti gattanii kaatanarraa yoo arge lakkoofsa kanaan isiniif bilbilee yookaan isin qunnamee yoo rabbi sodaata ta'e isiniif danda'a jechuudha. Okay, gara iccitii keenya isa sadaffaatti yoo dabrinuu namni kamuu yeroo garagaraa yoo tarii hanqina irribaa qabaate wantoota garagaraa fayyadameetu irriba akka irribni isa qabu taasisa. Kana keessaa inni tokko wantoota tokko dhaggeeffachuu namni aadaa godhate yeroo ciisichaa jechuudha yeroo irribaa waan tokko dhaggeeffachuu namni aadaa godhate jechuudha yeroo hedduu dhaggeeffachuutti bare garuu dagatee rafa jechuudha. Moobaayilli isaa osoo dubbatuu osoo waan inni irra kaa'e sana eega xumureen boodallee waan biraatti dabree osoo dubbatuu bulaa dhakaan illee duraa dhumaa inni illee irribuma akkas jaallaturraa dammaquunsaa hin oolu. Maal gootan? Jalqabaa maay muuziq keessan seentanii sana booda tuqaalee as gubbaa jirtu sadan kanarra ni tuqxanii jechuudha. Beefama. Sana booda tuqaalee as gubbaa jirtu sadanirra ni tuqxanii achi booda settings irra ni tuqxanii sana booda self timer bakka jettu kan argaa jirtan jechuudha saatii irribaa jechuudha isarra ni tuqxanii achi booda yeroo amma hirribni isin qabu qofa yoo fayyadamuu barbaadan daqiiqaa 30 irra kaayattanii sana booda as deebitaniitu waan sila fayyadamaa jiraattan salphumatti fayyadamaa raftanii fakkeenyaaf ani sirba saa ta'u waan fedhiyaa ta'u waan kana baneetiin rafa jechuudha. Daqiiqaa 30 booda otomaatikii ofiisaatiif of cufa jechuudha. Amma irribni isin qabu qofa godhattanii irra godhattanii raftan. Yeroo hundayyuu irra galtanii akkas godhattanii raftan. Maaliif inni otomaatikii of cufa waan ta'eef yeroo tokko yoo cufate siiting bakka jedhu kanarra tuqxanii jechuudha waan kana taasifachuuf seel taayimer bakkeettu kanarra tuqxanii amma barbaadan yoo saatii tokko barbaadan yoo saatii tokko walakkaa barbaadan yoo saatii lama barbaadan yoo immoo gonkuma of gochuu barbaadan as raayyaa isaa ta'u waan barbaadan manzuumaa barbaadan banattaniitu hanga irribni isin qabu qofa fayyadamtanii walakkaa saatii booda otomaatikii akka ofiisaatiif of cufuu ni taasifattan isiniif galeedheef ni yaada. Fakkeenyaaf hanga irribni isin qabu waan tokko dhaggeeffachuu barbaaddu eegarri irribni isin qabe isin moobaayila keessan dhiistanii raftanii moobaayilli keessan isinitti illee iyyee irriba kanarraa isin kaasuu danda'a akkasumas dhakaa keessan oofuu danda'a waan ta'eef
ofii isaatiif otomaatikii amma daqiiqaa 29 booda of cufaa jechaa jira jechuudha. Yoo raayyaa irra keessan raayyaa fakkeenyaaf sa'aatii takka otoo hin guunne amma raftan qofatti irra kaayattanii sana booda ofii isaatii amma dubbatee ofii isaatii otomaatikii akka of cufu akka itti taasifattan jechuudha. Iccitiin mobaayila keenya keessatti nuti fayyadamuu qabnu baay'ee ta'ullee akka isinitti hin dheeranneef kanuma irratti hin dhaaba. Jaafar Kamaal feesbuukii kiyya fooloo gochuudhaan akkasumas Jaafar Tuubee yuutuubii kiyya sabiskiraayib gochuudhaan kan hin dabarsaa turee fi kan hin fuulduratti dabarsu hunda akka fayyadamtan kabajaan isin waama. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.